الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان ولا يشغله شأن عن شان. ثم الصلاة والسلام على منبع الحكم والأحكام، وعلى آله السادة الكرام، وعلى أصحابه الأئمة الأعلام، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيام، وبعد. Rabbi koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Rabbi koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Bismillaahi, eegalli maqaa Rabbiiti. Gargaarsi koo si'iini, Rabbii koo mooti. Harka na qabi, naaf eegi arraba kooti. Dhugaa malee nan dubbisin waan dharaati. Ati yoomuu tiksaa gabroottansaati. Amrii keetiin bobbahee galaa hundumti. Halkan fidee jijjiiru guyyaa aduutti. Halkan kana osoo godhee kan qabne ifaa isaati. Eenyuun qabdaa ilaahii jijjiiruu ifatti? Kan akkasaa hin jiruu, beekii hubadhu mee marti. وفوضت أمري إليك يا موتي. Lubbuun koo yoo siin taate malee kasaaraana sodaatti. Lubbuun koo yoo siin taate malee kasaaraana sodaatti. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Obbolaa koo kan jirtan fagoo dhihooni, carraa jiraachuu nuuf kenne Rabbiin guddaani. Obbolummaas nuuf kenne Islaamummaani. Diinii irratti nu tokkoomsi, yaa Rahmaani. الأخوة ليست بالأبدان، الأخوة هو إخوة في الدين. Islaamummaa nuuf kenne Rabbiin guddaani. Ruuxii keenya hin jijjiirrannu beenyaani. Rabbii kan koo, wallaahi siifii galanni. Nu badhaasee Islaamummaa, nu faaya jiruuni. Ikwaanummaan barii Islaamummaani. Aqiidaansii sirriitti namaa gallaani. Diinii irratti waliif galuu baannaani, aqiidaadhaan faffacahuu taanaani, obbolummaa eessaan jaaruu feetanii? Obbolummaa eessaan jaaruu feetanii? Rabbi koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Rabbi koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Islaamummaan amantii seeran dabsine, diddibaa fi amantii loogiin hayyamne. Nuti hin filanne, filmaata Rabbiin arkanne. ورضيت لكم الإسلام دينا, akkas jechuun diin kana siif hin jaalanne. Yaa namanaa, of ta'uun hiikaan arganne. Of hataanu, of ta'uu sirrii hubanne. Of hataanuu, of ta'uu sirrii hubanne. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Islaamummaan hundaaf laata cadlumma, ijan qooduu seerri diinii Islaama. Walqixxummaa seera bultii caalama, nageenyaa fi misooma labsuun beekama. Seera Rabbii hin jijjiiramuu yoomuma. Seerri namaa guyyaarraan numa shaarama. Seerri keenya yoomiyyuu kunoo haaruma. Bara baraan of taanee isaan jiraanna. Baradhume waa'ee diinii Islaama. Baradhume waa'ee diinii Islaamaa. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Islaamummaan badhaasa gita hin qabne, maallaqaanis nan bitaaf kan hin arganne, waraanaanis qabsoofnee dulleen arganne. Fitrata Allah uumamaan badhaafamne, nuuf rahmatuuf nuuf kenne diinii filama, fadli isaatiin qur'aanaas godhee buufama. Islaamummaan qulqulluun isaan himama, falyafrahuu affeerraa mootii caalama. Islaamummaan gammadi jechuun siyaama, kongiraadiin siif laate rabbiin caalama, kongiraadiin siif laate rabbiin caalama. Badhaasni isaa jannata jedhee siif hima, daarussalaam madrashaa nama muslima. Galmi keenya jannatni isaan argama, jannataanii gammachuun dhugaa argama. Addunyaadhaan gammannus isin yeruma hiwwaaramu, hundaafuu musaafirumma. Affeerraasaa siif hime kunoo yaa nama, ilaahiin kee si affeeruun kunii carruma. Haqee balluu affeerraa mootii caalamaa, haqee balluu affeerraa mootii caalamaa. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Rahmaanii koo yaa Rabbii sumaat dureessa, Filastiiniif yaa Rabbi tahiif gargaarsa, amrii keetuu addunyaa hundaa sossoosa. Rahmaanii koo atummaan tahiif gargaarsa, tumsa keetuu isaanii caalaa baheessa. Nu garsiisi bilisummaa masjida Aqsa, madaa keenya yaa Rabbi sumaaf fayyisa. Hurriyyummaa qusii baay'ee hawwine, hurriyyummaa qudusii baay'ee hawwine. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Beetal Maqdis qiblaa keenya duraanii, rasuulaa fi qiblaa taatee duraanii, Israa'aa fi mi'raaja achiin bahani, ambiyoota hundaafuu duree ta'anii, salaachisan imaama hundaaf ta'anii, buraaqiidhaan bahani gama Rahmaani. Yaa qudsii koo siif haa dirmatu Rabbiini, yaa qudsii koo siif haa dirmatu Rabbiini. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Filastiiniin ambiyootaaf taatee qubsuma, dhaga himee ambiyoota saniin siif hima. Ibraahiimii kan jedhe achittiin deema guuttachuudhaaf ajaja Rabbii caalama. Filastiiniin taasifatanii qubsuma, Nabi Yaaqoob badhaaseen Rabbiin caalama, Ishaaq illeen dhaloonni isaanii achuma. Filastiin koo qubsiftuu nabii caalama, harrammootuu Yahudaaf taatee gabrooma. Siif halaatu Rabbiin kee bilisumma, siif halaatu Rabbiin kee bilisumma. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Nabi Yuusuf achuma dhaloonni isa, Filastiinii qabrii fi dhaloonni isa, ambiyootaaf si godhe Rabbiin qubsiisa. Filastiinii dhaloonniif jireenyi Iisa, harrammootu Yahudaa sirraa bookkisa, Israa'iiliif kan taate dirree dhiichisa. Yaa qudusii koo rihaalii koo yaa Aqsa, Zakariyyaaf kan taatan jireenya isa, Nabi Yaxyaaf hundaafuu taatee miseensa. Abbaa kootii Aadam ijaaree durasa, Suleymaantu tolchee hundeesse ijaarsa, Umariitu Yahudaa baasee si keessa, Salaaxaddiin dhugumaan yaasee si keessa. Hammumaahu barni sodaatti reef kasa, heddummina muslima addunyaa keessa, reef kasaatu jette barnu sodaachisa. Yaa Gazzaa koo, yaa abxaala Filastiin keessa, abshiraa, Rabbiitu isin jabeessa. Rahmaanii koo si qaba, furmaata isa nuuf dirmadhu, yaa hirkoo abbaa hiyyeessa. Sitti iyyannee, sumaatu qalbii fayyisa, sitti iyyannee, sumaatu qalbii fayyisa. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Daa'imootaaf dubartiif shamara isaanii addunyaan irratti waliif gallaani, balleessuudhaaf hortee naslii isaanii, masgiida koos diiganii churchii ijaaranii. Kana kaayyoon Yahudaa beekee ekwaanii hin milkooftu, ni beeka Rabbiin guddaani. Yeroo hundaa qabsiisan ibidda duula isaanii, hin milkeessu, ni dhaamsa Rabbiin guddaani. Israa'eliin aduwwii namaa fi diini Islaamummaa balleessuuf kaayyoo baasanii hin dandeenye, numa tikfataa Rabbiini. Islaamummaa Rabbiitu ga'a galmaanii. Israa'elee maqaa Yaaquubuu faalanii, dhaamsa abbaa jijjiiruu taatee kufriini. Muslimummaa isaaniif dhaamsa goonaani, kufurummaaf hortee balleessuu dhaalani. Isaan malee hin jiru si'an namnini, gabroonfachuu barbaadan silaa kaayyooni hin milkooftu, sin milkeessinii Rabbiini. Sirraanti insha Allah Filastiini, sirraanti insha Allah Filastiini. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Yaa muslima jiraattan duyda duniyaa kanarra, obbolaa kee du'aa'iin cimsaa gargaara. Dirqama ofii bahuun hundarra jira, numa deemna, addunyaan hundaaf safara, nama hundaaf imala gara aakira. Obbolummaa muslimaa kaa'ee hundarra, aduwwiidhaaf wal dhiisuun miti nuuf kara. Rabbi kadhuuf, Rabbiitu abbaa furmaata. Naaf gargaari Rabbii koo, sumaan nun dinne, naaf gargaari Rabbii koo, sumaan nun dinne. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Obbolummaa nuuf cimse Rabbiin guddaani, caayaa arshii argachuun beekii isaanii. Guyyaa aduun gaddi haattuu taakkuuni, caayaa arshii si kaa'a Rabbiin guddaani. Obbolummaa irratti waliif gallaani, diinii irratti jaarmaya waliif ta'anii, aqiidaadhaan sunniyyii sirrii ta'anii, tooxidummaa facaasuuf waliif galanii, tumsa Rabbii argachuun beekii yaasiini. Addunyaan faffaca'uu keenya garraani, karaa argatte milkoofte beekii asiini. Haa jijjiirru, asitti haftee dubbiini, haa jijjiirru, asitti haftee dubbiini. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Gaarri guddaan kan diigamne obbolummaa, hundeen duroo aqiidaan toluun dirqama. Factasimu qabna nuti qajeelfama, bihablillah haada Rabbii caalama, karaa sirrii aqiidaa diinii Islaama. Akkas taanaan arganne dhugaan tokkummaa, salafoota qaban dhugaan obbolummaa, karaa hundaan itti beekuu qarooma. Saxaaboota nabii Rabbii caalama kan nuuf dhaalan Qarooma diinii islaama, obbolummaan dhugaan isaan jaarama. Salafiyyaa dhugaatu nuuxiif qarooma, karaa sirrii hin seexinii diraama, karaa sirrii hin seexinii diraama. Yaa Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Islaamni dhugaan ni beeka karaa salafi, hizbii miti keenya mazhaba salafi. Iddi'aamii iqtidaa ta'uuf caalaafi obbolummaa godhan dhaamsa hundaafi, yeroo hundaa kana dhaammannoon salafi. Waa'een saanii sittin tahinii gaafi, yaa namana dammaqii beeki waan ofi, yaa namana dammaqii beeki waan ofi. Yaa Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Obbolaa koo, dhaamsi koo inni xumura, haa jabaannu, jabaadhaa, diinii nuuf bara eega nuuf laate. Wallaahi wallaaluun farra hin dagamin karaa yaafifaan adaraa, hin dagamin karaa yaafifaan adaraa. Salaamullaahi alaykum, bulaan afwaara, lubbuun jiraannaan inshaa Allah wal agarraa. Salaamullaahi alaykum, bulaan afwaara, lubbuun jiraannaan inshaa Allah wal agarraa. Yaa Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Yaa Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne.